Millions are looking for jobs. Are you waiting or creating? The solution is taking action. Create your own opportunity. Stand up and start today. Namni kamiyyuu carraa uumuu danda'a. Aloonni keenya keessaa namoonni hedduun hojii barbaadaa jiru. Garuu gaafii guddaan hojii eeggachaa jirta moo hojii uummachuuf qophoofteettaa? Yoo har'a hojii dhabdee taa'aa jirta ta'e yeroo kee qofaa osoo hin taane carraa kee illee dhabuu dandeessa. Namoonni milkaan hojii hin eegan hojii uumu garaagarummaan isaanii hojii dhabuu yookiin maallaqa guddaa qabaachuu miti. Garaagarummaan isaanii murannoo fi tarkaanfii fudhachuudha. Ati tarkaanfiin fudhattu ni sodaatta, haala mijataa eegda. Osoo haala mijataa eegduu yoo duute hoo? Haala mijataa eeguun haala mijataa uumuu caala ulfaata. Yoo biyyoo yaadadhu. Har'a dargaggoonni kumaatamaan lakkaa'aman hojii dhabuu, carraa dhabuu fi abdii kutannaa keessa jiru. Hedduun isaanii akkana jedhu, kaapitaalli na hin ga'u, namni na gargaaru hin jiru, barnoota guddaa hin qabu, carraan naaf hin banamne. Yeroo dheeraaf hojii eeggachuun jireenya jijjiiruu hin danda'u. Kasaaraa hamaa keessa akka jiraattu bar nama guddaa taatee salphachuu caalaa carraa dhabuu fi kufaatii barootaaf sirra ture akka seenaa gaariitti fudhachuu fi gaabbii bara dargaggummaa keessa jiraachuurra har'a of argachuu filadhu. Har'a of argachuu filadhu. Bara guddatte bara nama guddaa taate haa bara dargaggummaa kootii sila'uu kan hojjechuu hin danda'a jettee jireenya gaabbii dhandhamachuu caalaa har'uma of argadhu. Yoo har'a of hin jijjiirre boris akkuma jirutti hafuu dandeessa. Hin dagatin carraan carraaqi keessa jira. Anumatu siin jedhee carraaqi. Furmaanni guddaan ofitti amanu, ogummaa barachuu fi tarkaanfii jalqabuudha. Namni kamiyyuu hojii guddaa guyyaa tokko keessatti ijaaruu hin danda'u. Garuu tarkaanfii xiqqoo tokko har'a jalqabuun bor gara milkaa'inaatti ce'uu danda'a. Ati hoo akkami boruma iddoo tokkotti hojjettaa? Anumas siin jedhee baradhu, hojjedhu, of guddisi. Adaraa kee gatii malee lafarra hin jiraatin, gatii qaalii baasuuf qophaa'i. Rakkoodhaan immoo amin. Milkaa'inni namoota hin sodaanne qofaaf dhufa. Abdiin abadan abdii hin qabdu taanaan, ni sodaatta taanaan hin milkooftu. Yoo har'a murannoo qabaatte, ofirratti amanamummaa ni horatta, ogummaa haaraa ni argatta, hojii ofii uumuu ni dandeessa, maatii kee gargaaruu ni dandeessa, hawaasa kee keessatti jijjiirama fiduu ni dandeessa. Jireenyi kee waggaa 5 booda maal akka fakkaatu murteessuu kan danda'u si qofaadha. Kutannoo fi tarkaanfii guddaadhaan fuuldura kee akeeki. Har'a murteessi, abdii kutuu dhiisi, yaada kee hojii irra oolchi, yeroo sirrii eeggachuu dhiisi, yeroo sirrii uumi. Yoo ergaa kana irraa kakaate viidiyoo kana sheer godhi, chaanalii kana sabiskiraayib godhi. Akkasumas yaada kee keessaa ani milkaa'ina kootiif qophaa'ee jira jedhiiti koomentii seekshinii jalatti barreessi. Carraa hojii bal'aa digital entrepreneurship, teknooloojii digitaalaa CPC Studio yookaan Cloud Studio keessaa barachuudhaan, virtual office banachuudhaan biizinasii guddaa hojjechuu ni dandeessu. Kana gochuudhaaf immoo koomentii seekshinii irratti eeyyan qophiidha jedhaatee naaf barreessaa.